Aboo ani akkanatti qabameetiniin araaba na qabeeti, harka arabaa jirraati. Anaa fi mucallee, mucaa hiriyyaa kiyyallee bakka takka qabamne. Laalama anam kilaa gurfaa keetii si fuudhamu, gurfaa mucaatii si fuudhan iyyuu hin beeku. Warra qaban nan gaafane. Si galee gurfaa keetii qabamte moo bakka mucaan dalagu kaanii moo bakka keessanii qabamte? Jarri lamaa wal dhufanii wajjin faashii shaarsan galgala galgala. Si galee nu qabaniitiin jiranii, nu marsaniitiin qawwee nu qabanii, san boodatti guuranii giddi makiinatti nuti nu shaffananii, ija guutuu nu hidhaniitiin hin gartee, sagalee isaa guutuu jira, bara daqiiqaa 5 guutuu wajjin haasa'e. Si galee ija guutuun hidhanii bakka kana nu geessanii beenu, manuma ganu naqanii, gibbima keessa manuma ganu naqanii. Jaayizaan laalla as kenna lakkoofsan. Kunoo araba wajjin haasa'e beesume. Waa hunda lakkoofsan itti kenni. Ammuma jaayizaan si haa baasu location. Ani lakkoofsa sii kenna, obboleessa, lakkoofsa keessa naa barreessani, lakkoofsa sii kenna. Lakkoofsan nuu kenni, hin kijibini. Lakkoofsa namichi sii bilbilee sana as kenna. Inni nadda waleen sii kenna. Nambara inni nadda waleen. Fidi, amma fidi, amma fidi. Dhugaa deemii keessaa Amma as isin kenna. usme location ilaaluun Warra danda'a. Saafi. Ammoo jedhe, amma Eeginni tokko. qabame jedhe. Amma Lakkoofsa gajanne. hafarsoollee fuunee amma askaraa wajjin dhageeffadhu la. Dhiisi saba akkana. Ayyee, sii kenna. Amma lakkoofsa illee fidi, natti ergi, hafarsoollee hunda lakkoofsa as erga. Amma Kalaas. saa kana keessan sii barreessa, na dhagaye. Na dhagaye. Obboleesso atummaa waan akkasii jaayizaa. Lakkoofsa hafarsoollee hunda as kenna. Afarsaa nambara afarsaa. Fida, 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 rakkoon hin jiru. Sii kenna, dhageeffadhu. Si galee? Ani akkasii. Kaisaallee asin kaisaallee hin barbaannaan ijaayizaan. Hallagee. Aboo sii kennaa siin jee, nambara inni irratti hin dawwale. Tokkoffaa irratti akkanuma kijibinati. Saafii ati wayii jawaazaa wayii keessa dalageetiin akka waan akkanaa kana baasuu maa kijibta, obboleessa, irra teettetini? Inni koo Usme arabatu baasa jedhe, ati silkii watti ergite. As dhiisi, ani jawaazaa bira. An silkii sii ergaa. Jawaazaa bira si geessaa, qoy dhiisi. Jawaazota Deemi bira si keessa fida dhiisi. keessaa nati Ati maa inni lakkoofsa jawaazatti kenni. Natti hin kennin, dhiisi, kalaas. Ati jawaazota Mee qoy, amma harka gaafii tokko shortaa hin gaafadhaa dhagaa Usmee, mee qoy. lakkoofsa farsoollee dhiisi dhiisi. Lakkoofsa farsoollee obboleessoo kijibni hin barbaachisu. Amma harka shortaa amma dhaqee amma lakkata suuraa isaa wajjin. Nurraa qabamee jira. Nurraa hidhanii jira, ukkaamsanii jiranii, lakkoofsa kana ukkaamse halkan edanaa kana akka dheexanii lubbuu isaan humaartan kan jedhu kunoo amma markaza dhaqa akkas dhaabadhu. Maa kijibdanii? Mee qoy, ani gaafii tokko si gaafadha. Ati jawaazaa wajjin jirta moo maal? Suuraa hafarsuu hunda hin kenna. Jawaazaadha si. Eegale, dhiisi boo. Maa kijibdan sa isin? Markaza shorxaa guututti dhaqee amma suuraan isaa guutuun amma bahaa jechuudha. Lakkoofsa illee qophee amma as ergi. As ergi lakkoofsa. Maa kijibdanii sa? Qoy. Lakkoofsa as ergi, amma as ergi, dafi dafi. Hunda bannamni habiibi akkanatti ukkaamameetiin hin dhokatu. Maa kijibdanii? Lakkoofsi bilbilameen, lakkoofsa afarsoo hunda, suuraa afarsoo kan Saafi hunda. mee gaafii si Kunoo. gaafadhu naa deebisi. Amma saa kana keessan. Dhiisi, askara wajjin haasa'u obboleessoo. Maal goona wajjin haasa? Maa kijibanii? Waan namni jedhu. Lakkoofsa itti ergeeti usmeeti, lakkoofsa inni si dawwalee san itti ergeeti amma fuudhuu danda'an. Baadiyoo wanni ati beekuu qabdu. Marrajaa jira. Wanni poolisii. Marrajaa kana guutuu hin himtan, marrajaa kana. Ani gabbu akoo. Baadiyoo wanni ati beekuu qabdu maa inni Maanni beektaa? Waan kijibni inni boo amma jedhu kana kijibni warra kijibni jawaazaati, gartee warra wal cabsuuf yoo aama culullee yoo taate waan biraatiin dhawaa malee biyya seera jiru jira, farsoon as jira, kunoo daarii riyaa akkana sii galee yoo eedan hin baafne hin laaltu, lakkoo isaa guutuu as kennu sii galee. Saafi akkana jajjaba Ukkaama taate. kijibaan gartee Jajjaba filima taate. dalaydde. Dhagayi. Aboo dhageeffadhu, ni Obboleesso, amma saa kana si dhagayi. erginaati, ati liijin nambara si ergina, bakka nambara amma si erga. Dhagayi. As ergi, kunoo amma markaza karra dura gaara, kunoo laa. Dhagayi saafi. Kunoo laa markaza. Sila usme warra wanni kana dalagu Eega, jawaazaadha. eega, Gurbaan jawaazaadha. Eega, mi'an gaafii saafii gaafadha. Oromoo akkana wal fixxu tana eessa jirti? Akkana wal shakashaytu tana warra Habibi, kun as jiraa bar, kun as jiraa bar, kun as jiraa bar, suni gaara jirti, kun as daarii riyaa kana, daarii marii akkana dalagu kun. Lakkoofsi inni itti tumsiisu kun eessa jira? Warri tumsiisu kun eessa jira? Eessa jira? Habibi, kana bar, kun inni ukkaamamee lakkoofsa isaa qabdaamii kana. Lakkoofsa isaa qabdaamii kasitti hin bilbilame bakki itti ukkaamame. Lakkoofsa isaa qaba, dhageeffadhu. Kalaas. Lakkoofsa isaa qabaate. Dhaga'i, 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 dhaga'i. Sitti ma lakkoofsuma kana akkas sitti hin kennu, dhageeffadhu. Tokkoffaa irratti mee ayyee, warri tumsiisu kunniin eessa jira? Warri tumsiisu waraana ajajoonni kunniin guutuun Riyaadin hin jirani? Obboleesso hanka sanii nan galchu dhimma nasbee obboleessa kiyyaati kaanii maddommaan. Obboleessi Ka kiyya baadiyyaa narraa keessatti ukkaamamee tumsiisu jira. obboleessuma keetii bar, Lakkoofsi inni bakki inni obboleessa. ukkaamame kana dhaga'ila. Suuraan isaa kana amma kana dhaqqabdan jedhee wajjin haasoyte. Ani hin barbaadu, kana dhiisisan keessa nan galchini. Obboleesso. Maal Ala ani ka Nambara jedhu si erga. biyya tana walumaa keessa jirra. Warra Dhageeffadhu. jawaazaatu waan kana dalaguu danda'a. Abbaa fedhe mana abbaa cabsee, abbaa fedhee cabsee seeneetiin nama bade fuudhuu danda'a. Ati jawaaza wajjin dalayda moo markaza jawaazaa keessa jirta? An Aboo jawaazaa akka ila inni jawaazaa sobu, wajjin akka jiraachuu inni sun sobu taane saafii markazuma dhageeffadhu. markazuma shortaa dhaqee amara dhaga'ila. Koi. Oy. Shurxaa maaltu dakale shurxaa kunoo wajjin dalagaa jirra bar warruma nu bira dalagu kana bar shurxaan gibbii namaa si Shorxaa kan wajjin dalaytu jaa isaan laalanii maa ittiin kennine maa kijibdan qoyati maa sobdan. Ati Umar Isin maa kijibdan gaafa Umar Bukhari nutti taate laal. Umar Bukhari nutti Wanta waan ati jettu kana kan dalaguu danda'u warra jawaazaati warra itti Umar gaafatamu Bukhari lammaffaa nutti ta'e isaatiin. Laali amma fakkeenyaaf yoo Usmeen lakkoofsa kana fuudhee kasaafitti ergu ta'e Jawaazaaf ati ani jawaazaa eenyu si amana? dhaggeeffadhu Ati bar lakkoofsan qopheessaa saayidii isin qabachuutti jedhe. jirtaayyuu. Dhaggeeffadhu saafi. Kan nuti jechuutti jirru. Kan Kunoo nuti ani dubbachuutti jirru. karaa qaxxaamuree jennaan askaruma bira seena. Saafi dhaggeeffadhu Lakkoofsa fidi as. Hin fiigin achi keessa rakkoo hin qabu. Dhaggeeffadhu lakkoofsi sii kennama garuu Umar Bukaarii lammaffaa nuti ta'utti jirta jechuudha. Umar Bukaarii Umar Bukaariitii miti baran seera wanna suuraa inni isaa dubbataa malakataa ture fi argi. suuraa isaa guutuu ukkaamamee kan jedhu. Maal taate? Fayyaamu. Ukkaamamee jira asitti haraamiin ukkaamse. Ka ukkaamse immoo lakkoofsa kanaa. Ka ukkaamame immoo obboleessa keenya kanaa allaqe. Wanni biraan jiru isaan ufii barbaadan. Ufii. Ufii isaatii kana kaanii jechuudha. Aha. Ila saafi bara mana tokkotti mana tokko seenuu akka shurxaan hin dandeenye beektaami kana walummaan beeknaami shurxaan mana tokko mana tokko seenuu hin Mana takkatti seenuu hin Karaa dandeessu. gama dhiisi biyya gamaa gamana deemuu dhiisi. Bakka dalagu akkamitti fuudhan? Wallaahi balbala Bakka namaa dalagu seenuu hin akkamitti fuudhan? dandeessu. Suudii shurxaa jechuudha. Bakka dalagu akkamitti fuudhame? Hayaa bakka dalagu akkamitti fuudhame? Ati shurxaa moo Maa kijibdan sa? markaza jawaazaa moo maal keessa Abboo abboo maa kijibdan. Ani kunoo askaraa jira dhaga'i. Dhaga'i saafi dhaga'i obboleessa dhaga'i si himna maa kijibdan hin jedhin nuti waan osoo argine fakkeenyaaf afarsoon usmeen dho'isu nun dho'isu ijoollee suudii hedduu jira goddanyoon isaa nu bichaa miti harka gaafataaru warri suudii keessa jiru warri qara inni beekuyyuu gaafataarti ijoollee waan wallaalte wanni waan nama jiru gaafataniif hin jiru fakkeenyaaf suudirraa dhageenye jechuun nuti dhabameeyyuu. Hayyee afarsoon badee miilu kunoo amal akkati ka seera qabeessa guututti atummaan afaan keetiin afaan ingiliffaatiin hundaa hin beekanii obboleessi kee nurraa badeera lakkoofsa kaan narraa ukkaamse jedhi kun sii kenna kun. Lakkoofsa si ergee jira. Dhaggeeffadhu lakkoofsa si ergee jiraate. Dhaqi amma isaa. Deemi gabbu Kunoo lakkoofsa si erge itii miseejii kiyya keessa gasee jira. dhaqiitii amalakkati kottoti. Mee haa amalakkatu osumaan ho'i keessa jirru waan jedhanii si dhaggeeffanna asuma keessa taa'ee amalakkatu. Koy suuraa afarsoo buufannaa koy. Abo Usme Usme Amalakkati amalakkati deemi deemi. bro. Oh. Usme Usme Oh. Abo inshallah bilbila kana ittiin kennin maaliif beekta waan kana Ahmad immaan akka xaxee naa hiiku saafitti bilbila hin kennin saafi bilbila afarsoo barbaada. Dhaggeeffadhu. Amma Bilbilli amma natti hin dawwale kaa dhaggeeffadhu. Rakkoo hin qabu si Inni waan biraaf akka marattu harka namaa jira. Dhaqee amalakkatu dhiisaa mee akkanuma deema. Saafitti dhagahi saafi Mee nama inshallah akkata jedhe bilbila dhaadate jara keenya dhaggeeffadha. Ila mee Please, dhiisaa bilbilan akkanumatti kennee teennee bilbila hidhamaa ilaalla. Usme. Markazuma Ahmad kana Immaan dhaqee akka waan xaxee jedhaniif baasu maaliif? aboo muyiitii godhaame. Mee niyyi naa Mee muyiitii eegaa godha. jiran. akka xaxee naa Markaza baasu dhaqee saafi. kunoo amma amalakkata jedhe haa amalakkatu mee achi nuu bal'isi yoo ilu achi nuu bal'isi ilaalla. Ila nu bal'is. Mee waan Kana jedhaniif duraa nama maal dhaggeeffadha. malakkatin uummata dhumataa jiru. Amalakkati amma dhaqiiti amalakkatu. No nuti amma dhaga'i amma saafiin akkam ta'e beektan kijibdanii nama dhugaa Assalamu alaikum. yoo mucaan sun hin Miira keessa galtee qabu. waan barbaadde naa Dhagaa mee Qoy qoy muyiitii godhadha muyiitii mee godhadha. mute godhadha yoo mucaan hin Mul'isi qabamin jechuun akka shurxaa ta'e mul'isi. Callisaa kaa. yoo mucaan hin qabamin Callisaa mee callisaa callisaa. anna mucaan qabamin jedhu. Afaaniin callisaa dura aboo nama mee Uf, mee callisaa kaa markaza irra jira haga ol na seensisanitti dhaabadhaa na caqasaa. Yoo isaan deebi jedhan ni deebi'a gad. Yoo immoo sukuriitiin ol na seensise dhageeffadhaa amma karra gubbarra jira kaamera jira waan ta'eef takka achi qabee isin agarsiisa. Ayyoo mute Kun hundi godhadha. keessan laala yeroo takka yeroo hunda hin danda'amu yeroo Achi takkitti garagalchi. laala. Irraa as fagaadheeti amma achi seenu. Garagalchi achi Yeroo kaameraa. mara hin danda'amu afaan. Kaameraa mul'isi mee markaza. Agartee Maal arginu? hin agartuu? Lafa argaa jirra. Qoy taappellaa. Mee waa takka Qoy argaan taappellaa jirru. risii kaaya akkasii mi qoy. Wanta akka argaa Taappellaa jirru. Obboleessoo baanaarii tol qabi. Qoy qoy qoy. Taappellaa Qabi suuraa lafti marti balaataadha maali? Taappellaa ka duraanii ka suuraa kaafattee achi keessaa fuutee komitti achi rakeette. Maal goona nu No no pikcharii no no kunoo kan maati. no nu mul'isi maal goona irra Nin pikcharii dhaamu kaa maal taate loo maal isin jetteetu maa soytaa? Wallaahi billaahi Qoy qoy. kijibaa jirta achi qabi kaameraa boo. Markaza maali? Mucaan kunillee Obboleessoo. Markaza kaameraa mani achi garagalchi mul'isi abbo. ajandaa fedhe eessa biyya kam inni Mee kameraa kunoo agar amma agartaa? Eshi deema ayyee Amma agartaa? Eshi Qoy deemi qoy qaqqabi gadhaqi deemi qaqqabi. Obboleessoo maal taatan sila isin? Isin rakkoo biraa keessa nu galchinaa ka osoo farsoo yaadnu. Salaam alaikum Maal haasa'e jettee ta'uu ati salaam kijibda alaikum Kun jettee ka si deebise sun sukuriitiin sun kamin nime meet. Ilaas ilaali. Maaf dhaqee amala Gama keesseen dhaga'i. Ee ka seenuun sin dhibu kaameraa qabattee seenuu yaa dhibii mana seeraati. Waan hin taane hin godhina wayi. Kiisii kaadhu deemu Maal of gootanii? Kiisii kaadhu deemu. Kiisii kaadhu sagalee kee dhageeffataa deemna kiisii kaadhu deemu. Muyitti irraan godhatini akkasii seen. Obboleesso dhageeffadha amma isinitti magaa. Meech laali achi laali markazaan fakka meech qabi achi gara kaameraa. Waa markazaa miti kun. Wallahi Abboon- usmee dhaga'i. Kuni si lakki markazaa mi? Kuni keeti lakki. Kun si. Ishi amma koo amma ani Kuni si markazaa mi kun maali? Meeqa jedhe Maa of saltan see immoo. Kun si. Karaarra jira kun. Kun si amma kun abbaa fedhan beeka. Bushti. Aboo maaltu markaza Kuni sini. Amma deemii dhaqi kaa deemii dhaqi dhageeffannaa saafi deemii dhaqi. Deemii dhaqi dhageeffannaa. Amma kun koo eega amma ishi saafi amma maata godhe gurguddaa waliin jira amma tana nama baasaa amma tana nama qabsiisuu danda'a jedha amma deemi baaseyyee fidi deemi. Aboo kuni markaza bar iluu markazaa miti bar markaza hin jiru warqa jaa. Bakka fedhe haa jiraatu. Akkas hin jiru iluu. Bakka fedhe haa jiraatu amma haa fidu amma dhaqee haa fidu. Aboo gibbii arabaati gibbii arabaa keemaa wannoo bakka makiinaa jala dhaaban agarteemi wannoo makiinaa jala dhaaban ka amma arabni wannoo duratti tolchi kana warra balkaa baacha agarsiisa markaza jedhe. Wallah saafi kun. Markaza baynu nuti abboo markaza biyya Baddi kana. namichi kun ajandaa fedha wallah. Wallahi wallahi Namni taphataa waliin isiniin jedhu barra gaa wajjin jalqabama wajjin. Saafiin Markaza guddaa naxalaan seenani naxalaa dhufat diratee deemaa iyyuu. qabiitii hunda jechuun Obboleessa dhageeffadhu. zuuraan isaa jechuudha. Zuuraan gidaarri isaa tare gugurdaa. kun tare kun qabiitii Aboo dhagaye. Mucaan kun ajaa'ibaati wallah dhumanne wallah mucaan kun muudiin inni qabatu bara kan kirree Wallah garaa na dhukkube. wanni nuun Qoy jedhu. muudiin nu qabatu qoy qoy asitti agarsiisa qoy qoy kaameraa banatti agarsiisa. Ay saafi. Nama na gisee markaza bira geesse makiinaan ifaayyuun dhaabsitee. Aboo dhagaye ila kun achi na balleessi kun kana asitti agarsiisa laal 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 ka makiina jala dhaaban kana agartee miti ka makiina jala dhaaban kana warra balkaa bakka kana agarsiisa laal kanuma agarsiisa. Kunoo bakka makiina dhaabatu bakka makiina jala Eegaa dhaabatu kana. kanuma agarsiisa ee. Kun hootille markaza jechuun danda'e. Wanni hedhe sanu Anamni markaza jechuun danda'a kana fakkeenyaaf. An takkaan dhageenne takkatti achi qabdee telefoona laaluu hin dandeetta bara akka qawwee namatti hin tokkosan iqaamaa yoo qabaatte maal si godhan. Ni kijiba abboo. Haaris salaam alaikum jedhe bar dachii nagaa kanatti namni bira hin jirre bar. Mee namichi bira irratti achi qabe jedhe. Namni hin jiru namni hin jiru eegaa. Bara ardi malaaxaa kan mul'isa. Dhageeffadhu haarisni achi dhaabatee eega. Lakkoofsa isatti erge tokko deemee haqaa qoy. Sida jara na walumaan beeknaa waan tuutti ofiiyyuu wal gootu Qoy martee markaza. lakkoofsa erge tokko deemee haqaa qoy. Ake. Uummata akka ittiin erginu kiyyaa kan uummata akkaayyuu ittiin ergina. Saafii deebisnaa qoy. Saafii. Deebisa rabbi jala isheetu godhe. Sanuu nu arrabsaa bara akka nama nuti amma mee. Usmeen na buuse yaaki Usmeen na No, no, buuse. wallahi, Usmeen nama wallahi. buuse osoo hin taane Warabba. Haa kijibaa karaa bandila. Abboon Ila iluun miskiina beekta iluun. Saafi waan akkanaa dhiisa. Wallaahi iluun. Dhagaye. Saafii biyya Iluu kana keessa iluu Dhagaye wal wal akkanaa miti saafii. saafi wal kabajnaa waan akkanaa dhiisa namallee hin tuqinii yoo dandeette ati baasi yoo dandeette hin dhoorginuu bara yoo dandeette ati fidda dasna jedha maaliif ati baasi nu martuun dhabee. Nama jajjabaa isa waliin dursee hin baafin. Warabba alkaabaan isin buufne uqsum billaan isin buufne. Wallaahi wallaahi kunoo ka rabbi halkan kana nan bulchin. Ana Ifaanuu garagaraa ifaan bakkitee kun qariyaadha bar ifaan markazaati. Sila ati eenyumatti muudii qabachuu barbaadda. Abar ila tokkoffaa dhageeffadhu. Ati amma maa inni beektaa saafi laal. Waan barbaadde saayidii qabaattee deeggaruu hin dandeette. Garuu kijibin obboleessoo nama 5,500 irratti namni kun guutuu sitti hin talla. Kana booda sila mananii bar. Hai. Nambara baafnee sitti ergine kijiba jettee mi nambara baafnee sitti ergine dhaqi amma dhaqee amalakkataa jette amalakkati siin jenne suuraa isaa waa hunda maxxansiiti. Si galee sin dhoorgineerra. Miyuutii irra jirta saafi miyuutii irra jirta. Ashaa nyaachuu deemaa raadhiisaa gurbaan hin kijiba. Aboo dhaga'ila suura hafarsoo qofa walzaanee amalakkatuun gaafa as keessatti walzaame suuraan hafarsoo amma tiwiitara hunda walgaa. Qaama seeraatiin ani akkasitti nama malakkatu gowwaa miti ani. Tokkoffaa lakkoofsa ergite fuudhee askaratti ni ergaa askarri cheekii godha dhaga'i. Askarri check godha. Askarichi naa deebisaa jechuudha malee fuudhee Ima baratte gurbattiin. gowwaadhaan. Dhagaye. Amma dhagaye. Maal haasoftan? Amma reefuma tanaa maal jette? Ajandaa ima baratte gurbattiin tun waliin. Akkuma ati qixxee kijibduun illee qixxee kijibe laata akkuma ati qixxee kijibduun illee qixxee kijibe.